Yesuus fannifamuu isaa. Yommus jarri isaa ni fannisan. Uffata isaa immoo hiranii eenyu isa kam akka fudhatu baruudhaaf mukatti buufatanii. Yeroon isa fannisanis bari'ee sa'aatii 3 ture. Yakka inni ittiin hadheeffame mul'isuudhaafis kun mooticha Yihuudoota kan jedhu mataa isaa gara irratti caafamee ture. Isa wajjin immoo saamtota 2 tokko mirgatti takkaan bitaa isaatti fannisan. Yommus inni macaafni warra seera cabsitu lakkaa'ame jedhu ni raawwatame. Warra achi darban immoo mataa isaanii raasanii, "Muu ati mana qulqullummaa jisitii guyyaa 3tti ijaartu? Mee of oolchi!" jedhanii itti qoosu. "Fannoo irraas gadi bu'i!" jedhanii ni arrabsu turan. Luboonni warri hangafoonnii fi barsoonni seeraas akkasuma wal harkaa fuudhanii isatti ga'isan. Inni namoota biraa oolcheera, ofii isaa immoo oolchuu hin danda'u jedhanii yeroo isaatti Yesuusitti qosanii ilaalu. Maasicha mootii Israa'el erga ta'ee akka nuyi argine isatti amannuuf amma fannoo irraa gadi haa bu'u jedhanii warri isa wajjin fannifamanis immoo isanii ceephoo turani. Hundumtuu luboonnis hangafoonni gurguddoonnis maasii mitiin maafuuf hin oolchu, akka nuyi isatti amannuuf immoo har'a fannoo irraa gadi of hin buusuudha jedhanii yommuu itti qosan ni agarra. Sa'aatii 6 jalqabee hamma sa'aatii 9tti dukkanni lafa hundumaa irraa ture jedha sagaleen. Sa'aatii 9tti Yesuus sagalee guddaadhaan Eeliyoo, Eeliyoo lama sabakatanii jedhee waammate. Kunis Waaqayyo koo maaliif na dhiifte jechuutti ni hiikama. Isaan garuu hanga ammaatti qoosaa jiru. Warra achi dhaabbatan keessaa kan dhaga'anii, "Kunoo Eeliyaasiin waammata" jedhani. Yommus isaan keessaa tokko fiigee daadhii wayinii dhangagga'aa waan akka cumaa buqqee hadhaa isaa bishaan dhagna xuuxa tokkotti guute uleetti kaa'ee akka inni dhuguuf kenneefi ammallee itti qoosaa jiru. Eeliyaas fannoo irraa gadi isa buusuudhaaf yoo dhufe mee ni ilaalla jedhe. Yesuus sagalee guddaa isaa dhageessisee hafuurri isa keessatti yaa'e. Yommus Yesuus yommuu isaan itti qoosan kanatti sagalee guddaa dhageessisee hafuurri isaa isa keessa yaa'e. Yeroo sanatti golgaan mana qulqullummaa olii hamma gadiitti iddoo 2tti tarsa'e. Hangamni dhibbaa inni gara Yesuusitti garagalee dhaabbatu akkasitti hafuurri isa keessaa yaa'uu isaa yommuu hubate, namni kun dhuguma ilma Waaqayyoo ture jedhe. Ilma Waaqayyoo ta'uu isaallee otoo hin beekin, kaan immoo osoo beekaniitii itti qosu turan. Garuu namichi hangam dhibbaa sun yommuu itti manni qulqullummaa iddoo 2tti namni sanatti, dhuguma namni kun ilma Waaqayyooti jedhe. Waaqayyo kana hundumaa jaala keenyaaf raawwate. Osoo inni nuuf hin duune, osoo inni nuuf hin fannifamne, rakkina keenya gidiraa keenya hundumaa fannoo irratti cinqirsee nuun bilisa baase. Nuyi har'a yeroo guyyaa kana isatti yaadannutti galata isaaf dhiyeessa. Cubbuu keenyaaf qalbii jijjiirrachaa Waaqayyootiin galateeffachaa. Kun kan ta'e waggaa 2017 dura. Har'a nuyi garuu dhiiga isaa gaafas dhangala'e sanaan, fannoo sanni gaafas fannifameef sanaatiin bilisa baannee jiraachaa jirra. Kun bu'aa Kiristoos nu buusedha, jaalalli tolu jaallatedha. Kanaaf yoomiyyuu nuyi fuula Waaqayyoo duratti jireenya sana akka dhaalluuf inni du'ee du'a nu oolche. Isaaf galanni haa ta'u. Eebbifamaa.